أمانة أمانة دين ربي ولون هنا قمتوما ربي قرآن بوسه نوافيري توكوما جبنا والكبدا دين كيسنا مخدما بقى ولي نجارمتان قمتا فرتو إسلاما قمتا فرتو إسلاما يا ساقا دكنا ولالا أستاذن قمتا خناتي في barattoota asitti barachuuf carraa arkatan eenyumaan madaala kanatti aansuun ammas gara yaada ustaazanitti kan achi isin dabarsu yoo ta'u nafaana bu'aa isinin jechaa yaada ustaazan Kimboon miidiyaa waliin turtii taasisaniin haasawan keessaa barattoota firqaan jalloon ahbaash walitti qabuun gara jallinaa oofaa jirtu qabsoo mormii hadhaawaa qur'aanaa fi hadiisaa isaan waliin gooneen injifachuun barattoota kana hundumaa isaanirraa hin booji'ee markaza nuuru tawxiid hundeessee barattoota baay'ee dukkana shirkii fi wallaalaa keessaa baasuuf sababa ta'uu keessatti wareegama baay'ee kafalaan ture kan ja'an reessaa gamtaa kanaa kan tahan Ustaaz Salaahaddin Al-Ayyuubidha. Soo hadhaawaa keessummeessuun as gahan akkas jechuun Kimboon miidiyaadhaaf himan. Ammaan dura imoo kanarratti aalama diin rabbii quraanii rabbii keessatti hin dubbatamne ture aalamni imoo kuni zamanni nuti irratti baanillee zamana fagoollee miti ammata lamaaf yaan ammaan tana yeroo nuti imoo kanarra barsiisuudhaaf baane yeroo ijoollee ahli tawhidaatii fi warra ahbaashii wal dura dhaabbannaa hedduu godhamaa turte bika gaafii deebiitti achitti wal garra ture ummata ahbaashii kanaa waa'ee aqiidaa irratti waa'ee tawhidaa irratti waa'ee istawaa rabbii ol ta'insa rabbii kana irratti qaceellotti wajji godhaa turre sababni bika akka markaza barattoota harka dhuna godhe sababa sanirraa kan ka'edha. Osoonii wajji gaafii deebii osoonii ummata ahbaashiitti wajji goonuu bika dha'inetti bika isaan gadeetti osooniif oofnuu markaza isaan barsiisan osoonii cabsiinuu jechuudha. Akkasitti barattoonni kiyya kaawwala ture barattootaan ijoollee ahbaashirraa booji'e isaan san turanii sababa sanitti barsiisuu kana eegalle barattoota hedduu wanni kun nu yaachisa warra diin isaanii hin beekne hawaasa biyya ormaa jiru ummata firqaan adda addaan iyyuutii hin beekne ummanni gaafaniif kaanee barsiifnu amantii isaanii kana haa hubatu hawaasni kun wallaalummaadhaan biyya namaa keessatti akkan dhamaane ijoollummaadhaan jechuun takkaafuu osoo re'ee faa yala deemanii haa ijoollummaa bika barnoonni hin jirre faa jira biyya teenya keessa bika aalimman diin kun hin geenye faa jira. Kan haalaata namni biyya ormaa kanatti bahee kan shoggooyyee osuma taphatuuti jechumaan kuta ummata karaa deemu hojii tokko gaddaaruu jala kumara gadi shoggooyyee jechumaan taphatanii jechumaan kan faa biyya labbaane yanii hara bishaan baharaa addunyaa. Kana kanaa tanaa jira. Haalaata diin islaamaa kana waa takka hawaasan beekne jechuudha. Aliin kun ni keessammoo ni ta'a warran beekne. Isaan kana amantii isaanii diin isaanii kana barsiisuudha inni guddaan. Gaafni nuti wanni isaan irraa nu gammachiisu barataan huruufa qaraasifnu itti lafaanii yeroo teenya itti dabarsinee huruufa qaraasifnu kun gaafa huruufa san fiti gaafa huruufa san osoo kadhattee quraana baratu san fuudhee akka fuudhetti lafatti osoo hin dhiisiin fite gaafa san nu gammachiisa hedduu wallaahi. Galatoomaa ustaadii galanni keessan hedduu laffaatanii diiniidhaaf ifaajee baay'ee qabdu gaafa warroonni milkii galmee mirgaan fudhatu nama milkaa'uu godhee rabbiin si haa simatu.